Asyamah kemudian huruf tota Oromia Media Network aduh gelagalah kanaf kami nusnet tema ani huruf negatif. Kongres ini federal law Oromo mesin sunnifi de gerton nisa arari adab semua Oromo fimo cuma geduti tas femifit a akaba of gumaca gamasani akatasan beksem. Kongres ini federalisti Oromo arara kanalal cisun ebsa basin walabe adab semua Oromo fimo cuma geduti umametrin rako gudan umatamudeta akajru eriram. Rakko kan maksuf adab semua Oromo fimo cuma geduti arara busuf abot ini geda hati sike hayon nifi roge ini siasa Oromo akasumas kerofi karene gumaca tasan kanding kesifatan ta'uhime imali arara kun akka fit abahuf gay gamasani akka tasu beksiram misen sunni fi di gertoni sas tumsa akka tasan hubaci siram kanamalis umani Oromo danga hanga danga cih milkaina arara kanaf koda akka bahu uam cedi siram. Elektron Oromo godina matakal anale wembara fi bulan jeratan iba enyumatun retira watamajra jiru. Yero amma sababa toko malih elektron ni sabicha hit amajra cu erun. Rakko kesa jiran kun tiyifanno akar gatuf gafataniron. Anggo ni motumana ni caga masani tin hit ani ra watamih rakko naginya tin wali kabata jiru. Palino dukan agen disini ram. Elektronik Oromo nano Benishangul Gumuz Godina Matakal Anale Wambara fi Bulan Jeratan Iba Detenyu Makenya Ratifu Lefaten Mid Amajra Jadan. Iban kun ayan recha Oromoni Godinicha Bati Murasane Dura Ana Wambara Ti Walgauni Kabajatanin Boda Kan Hamma Titaw Erun Yero Mamo Sababu Ta Gara Garatin Adete Elektronik Sabicha Ratifu Lefateni Hit Ajra Chu Iman. Darga Gota Maskin Gammachu Elektana Andicha O Emmanuelin Turti Tasisan Kisat. Ela rakoni gudana manumuda tajuru erga gafa erodar de rechke omara rasti kabajaneti kase palinan cuma kana rasti bulchinsa rano bene shangul kesa kesuma kamni jira mamma tajuru kana barba ne oji wal kabate namoni baye aka rasti jose wan kana kende saturan namoto wan kana rasti palinan rumatan Area chuda, fidu, da kanjel kapani. Aka juru tu jol leromo sekarang area mata area tamajira. Wah angkun beri shangul kumzi ke sat. Kajuru kumzi kar. Eroba ayer kena kena ke hisa turis kanjel. Amir asa amatur. Garu kaniti amajuru kaniti area tamajuru. Even kanduelle iti amatur. Nama ke. Namni makanisani. Aka era muhim barban nepronis. Rakun kunjra chu ibsun. Ibani juru adete nyuma ke nyerati kampul lefatera jalan. Duri kita jira betul ni sa duri rumah jawabno, yani di sana muka kalau semua ramai semua raja raja ada bapa mas. Nannu bin Shangul Gumuzi fi anale Oromia allana nicat cergaman nici rakko nagi nyabati wani darpan nici mudate lubuna mudhe duga kenul kabate. Alatoni Oromo ilmanisani yad doja labar arfachuf garabak kabroti ergani tronis. Yero ammaad ibba jala jiraachu darga goota masgeen nufib seeram. Imbaali bi jolle keesan fuutani ba jirani nama gara nama jolle sageli kantaan bridi badbafur karade waman. Maa bi jolle bakka rakkinni sunjuru fuutani diyemtan kanjeru. Kanji ajabu resiti zaarrattille lijba maashes. Irame zika irratti resiti inkun sabamni maallakni kudade waman irratti barre ifame jiru. Kaana kantaa jiru mana barumtake saalabam bene shangul imbade. Kaka namo kana telkani jolle rongo di jachurra ankanke. Kazia jaya bujolle, kawani pun ana ni jolle. Oh dia amor marat rasi kata ni jiran Hindu masa sabani. Mana ira tu takani? Maaf aku gua tu ada ni bersih. Jua takana gawat ni mo politik kawani amor bersih. Jua jua tu mau tu mana nama ku dantan. Dari marah me atika seni rovi lama atika fatani. Namun ku nama kana mana ira gel gel balas itu argama. Di bangke sejiran ulfata tau kan eran jerat tu ni ana lewam barafi bulan. Imici iron format harga cok kabuf gafatani rum. Kalau antum mana especially kanana umbara bulcinta amici api itu gafatama wajar polisi. Sebab ni samaal. Isin orang umma itu balisu orang umma itu agak su fini fina ada kesan cakap kesisa jero tani sajero. Jibab rami tu iya kabra wajar sebab ni especially orang umma kanat teroris jiram ni jero kanat nama sahala rasa jero you. Mirgi sah kah bajame, namun jumtu ada jero si dalam makannya, tuh macam jiram ada tu bajet itu. Wan isah fokasun, tuh makan rana gati, namun mereka ada sah kah baju. Wan isah mana? Mereka nam tak kuat, sahala mana farat ibang esim male keramat asasin. Kan sah kah baju, baju kan sah cale kisum iya kan kahu. Kanaf, especially itikafat sama nama kanah, kami presiden tin nama kanah. Rakina orang mau dengan shangulir rasi tajur kanah. Itu semua nama dah. Itu indah muat eh.
teknikali suma kana duro goda turan gochu kamas kana sai de matron komijira to ta ana wambararra daga muratte debi gama sani akkan ufkinnani garabul chanicha obohi katibil biletrem nemonni hidamun rakko nagenya umamen kan walqabatu taw erani odefanno balla nufkennura ufkusatanirum fayat ta sugur nagere suga ta durachum naku no akabi gnu me forada adella Konsertini afrani kallogu ya harrafin finne gelma barakumete gegefame. Konserti kanarati hundesito cha bandi afran kallobi ya kiesa fi ala jirata turan dabalate. Artistoni hedduni hojisani hawasaf ihesanirum. Konserti kanarati kutali romia gara gara rah ilman romo hedduni kiramagala fin finne dufun hirmatanirum. Artistoni bandi afran kallo arti romo fbura jaba kaan. Hedunisani iba siyasan biya dalotasani rafa gatani biya ambajra taturan torbandarbe gara biya chi debunisani niyada tamam konsertini hara kunis wultaji artistota kanin debise wulti fidun hawasasanin walar gisi setawusatin sena kabesa jadamira Lamileni Oromo bara kuda sagal sagal tamia fur sababa hongetin godinale hararge rabu kafamani godina bunno beddele qofsi famani tran edone qofsi faman lafawo misha hinkenne netawun walqabate garamagala jimmatte cewun hala rakisa kesa drachun himan elmani Oromo wagato koni dura garamagala cicci dufan abbani worrad bijafi kuda lama hangayona galmatokko kesa jirum dimakan ratte bulcin samagala jimmadu bisufiyallus milkofne abdusalam masan gabasa dabalata qopessera gala jemma bufata buqa lamilen buqan kesa jiran kesa targamna bufata kana kesa abba ora dibba jaf kudala ma yokan mo lubbu nama kuma lama f dibba furi ol akajuru odefan lamilen kun nimbar kudo sagal sagal tamishan sababa honge godina harargeti umamen gara godina bale ana madolabu akasmas dello manna fi nanno shaya taker gamanife nanno sanitis hal jirenya sanif mijaw wandef gara godina wallaga nanno gimbi taker gam akasmas idosanitis hal mijawan hin umamnef gara bunno badannete aker gamaturanife nanno sanitis rakobulchin sagaritin hogans nanno sanjuru rakko sanihi ku wandadabef iyanno daf gara godina jimmatte akadufan odefan lamilen kunen yero amma kan hal sankes jira heddul fata akka tay tajabudaf dandenay ramannem finchane akasuma semmo nyanni deyatni sanef deyatu ga kantane hubande jira qamni dimilalu hatataman formata kekenof gafata jiru lamilen kunen godina bunno badallet way taqubse faman lafti jirenye sane jijiru dando akakennamof bulchense godinicham ajjame turejadan buqqatotni kunen godinichi ajjaja dabre hojirawan hin olchinef jirenye sane jijiru dadabun ammas baqachof dirqamne rajadan yegachira khane dufnimma jafur gutu qeyro magala jimmatitu nugargare gargarsanu ti gargarsi ganada fagatu jessadi hangam tenyu jia gargaram namale nama dalagate motumma gargaru dande umanni sila nuti nama gargaramu miti nama gargaru male humnatanan gargarsa khana egechun kun baaye nugadise jira kandabre darbe abboti kenya rakata dufe midama khana jalabo daf tokofa nuti woni barbanu man tan hatta tama woni barbanu lafato ko lafa o misha ga khinnu dandeisu arganne irati dalaganne o misha san arganne irra foye argamsisu barbanna irra umannu kun hatta tama anjechu wanti inni barbaadu tokkofa hanqinaalee tu jira nyaata keessatti bakki jiru tunis lafa fokkattuudha lafa bishaan caffee lafa kosiin adda addaa itti gatamaa warri naannoo itti gataa jiru kana keessa jirra hangamatti shintibeetii malee garatti baanu dhabne jira waan ta'eef hatattamaan ammaan tana iddoo silaa gartee lafa oomisha gaa irraa argannutti mootummaan keenya nu kaasee achitti ganna fuuldura dhufaa jiru kanatti fayyadamne jechuudhaan barbaadeen akka mataa kiyyatti. Lamileen kunneen jireenya kadhaa keessaa bayaniin of dandaane akka jiraatan bulchiinsi magaalaa fi godinaa haala akka mijeessuuf gaafatu. Yaada hoggansa magaalaa fi godinicha dhaga'uuf iyaaliin goone ammaaf milkoofne. Jiraattonni magaalaa dukam faalamne warshaaleen magaalichatti argaman dhaqqabsiisan jireenya keenya hubaa jiraa jedhu. Hojiileeni investimentii magaalichatti hojjetaman miiraa itti gaafatamummaa qabuun akka ta'uufis gaafataniiru. Bulchiinsi magaalichaa gama isaatiin warshaalee rakkoo qaban adda baafnee furmaata isaaf hojjetaa jirra jedheera. Shamsiyaan Ashuu bal'ina isaa qopheessiteetti.
Jiraattoonni magaalaa Dukamii fi naannoodhaa warshaaleen naannoo Dukam jiran hedduun isaanii hawaasa irraa fi qilleensa naannoo irra miidhaa geessisaa jiraachuu komatan. Aarri warshaa keessaa bahu ilmaan keenyaa fi nuus dhibeedhaaf saaxile. Rakkoo kana qaamota dhimmi ilaalu hedduutti iyyannus furmaata hin arganne jedhu. Qilleensi isaa baay'ee faalamaadha. Keessattuu guyyaa guyyaa amma waan laalamuuf hin gallachisan. Halkan gara sa'a tokko irraa yookaan sa'a tokko fulakkaa irra eegalee hamma ganamatti. Halkan guutuu arrisa baay'ee guddaadha. Jiraachuu keenyaaf shakki keessa nu galcha halkanii guyyaa fayyaa keenya yaaddaa jirra. Kisanii warshaa kan keessa aarri gurraachi kun xaqqaa fakkaatu kun waan magaalaa fakkaata. Qaama dhimmi ilaalu kun immoo warshaan kun guyyaa 21 keessatti fooyyessuutti jira jedhanii jarri garuu fooyyessuu miti. Waanuma dhala namaa fixuuf fakkaata qilleensa gadi galakkisa. Hojiin investimentii hojjetamu hedduun hawaasa giddugala kan godhate miti. Of eeggannoo haa qabaatu jedhan jiraattonni magaalaa Dukam. Garuu investimentiin keessa'u kan Habashaa Istiilii amma gaggeeffamu kun dhala namaa waan fixuuf itti fakkaata. Waan dhala namaa fixuuf karoorfate malee investimentii miti kun. Komiilee hawaasa irraa ka'an kana irratti abbaa taayitaa eegumsa naannoo bosonaa fi jijjiirama qilleensa bulchiinsa magaalaa Dukam obbo Taganee Bajjigaa dubbisneerra. Eegama bulchiinsa magaalaatiin rakkoon kun beekamaadha. Yaa ta'u nuti akka waajjira keenyatti rakkoo kana laallee caal hin jenne meeshaalee biyya alaatii faalama kana minimaayiz godhuu danda'u akka isaan galchan naannoo waggaa tokkoon dura yeroo adda addaa to'annoo hordoffii ogeessi keenyan godheen meeshaa sana laa galchanii inistool godhaa jiran yeroo ammaa kas. Jiraattonni magaalaa Dukam rakkoolee naannoo isaaniitti irra jiruuf qaamni ol aanus hatattamaan furmaata akka laatuuf gaafatanii jiru. Oduu keenya jechaanuun halluu fi diizaayinii uffannaa miseensota raayyaa ittisa biyyaa irratti jijjiiramni taasifamuuf akka jedhu ibsame. Hoogganaa olaanaanii faawundeeshinii raayyaa ittisa biyyaa meejar jeneraal Abdurrahmaan Ismaa'iil tajaajila oduu Itiyoophiyaatti akka himanitti jijjiiraan taasifamu warreen uffannaa raayyaa ittisa biyyaa uffatanii yakka raawwatan to'achuuf dandeessisaa jedhameera. Faawundeeshinichi dambii mana marii ministeerotaa lakkoofsa 179 muraa 2002 bu'uuraa aangoo kennameefiitiin uffannaa fi wantoota raayyaa ittisa biyyaaf barbaachisan biroo oomishuun yookiin bitee ni dhiheessa. Uffannaa raayyaa ittisa biyyaa gama qulqullina halluu fi diizaayiniitiin fooyya'aa gochuuf biyyoota garaagaraa irraa muuxannoon fudhatamu hoogganichi beeksisaniiru. Gara oduu maddeen alaarraa arganneetti wayitaa ceenu ammoo pirezidentiin Veenzuweelaa Nikoolaas Maduuroo guyyoota 8 keessatti filannoo akka waaman biyyootiin garaagaraa hubachiisan. Hoogganaan mana marii biyyattii filannoon yeroo darbee waan burjaaje'eef hoogganaan biyyattii yeroof anadha jedhaniiru. Gabaasota maddeen adda addaa irraa arganne Mallasaa Dirribsaa qindeessera. Pireezidaantiin Veenzuweelaa Hugoo Chaavez dhukkuba kaansanii lubbuun darba hordofeeti akka lakkoofsa warra Awurooppaanota bitootessa 2013 garaangoo pireezidaantummaatti kan dhufan Nikoolaas Maduuroon. Filannoo addaa baatii booddee filatame Nikoolaas Maduuroo 950.62 injifatan. Barri pireezidaantummaa Nikoolaas Maduuroo garuu akka isaan yaadan hin taane biyyattiin gaagaama diinagdeen wayita raafamtu mormii cimaan pireezidaanticha irratti ka'e. Kanuma keessa biyyattiitti filannoon bara faranjoota darbe wayita filatamu Maduuroon marsaa lammaffaa fi injifatanii jedhame. Garuu immoo filannoon Veenzuweelaa kun wal'aadhaa jedhamee jira. Mormitoonni hedduun filannicharra bakka dhorkamanitti filannichi dorgomamee jedhamee mormame. Manni marii biyyattii National Assembly jedhamu filannicha qaqqabeessa waan hin turreef teessoon pireezidaantii duwwaadhaa jedhee jira. Kana jechuun akkaataa heera biyyattiin hoogganaa mana marichaa Juan Guaido akka pireezidaantii yerootti bakkicha qabatu jedhamee jira. Haaluma kanaan Juan Guaido roobii darbe pireezidaantii Veenzuweelaaf yeroo fi bulchaan aanaa jechuun of labsanii jiru. Erga Guaidoon akkasii of labsanii Maduuroon deeggarsa humna waraanaa biyyattii qabanii muddama cimaa keessa jiru. Namni pireezidaantii yeroo jedhanii of labsan humna waraanaa biyyattiin
ummata Venezuela cinaa dhaabbatanii na deeggaruu qabduu jechaa jiru. Maduroon biyya keessaa qofa otoo hin taane hawaasa addunyaa irraa illee dhiibbaa cimaa mudataa jira. Spain, German, France fi UK'n pirezidaantiin Venezuela Nicolas Maduroon guyyoota 8 keessatti filannoo akka waaman akeekkachiisanii jiru. Kun ta'uu baannaan pirezidaantummaa yeroo hoogganaa mana marii biyyattii fi beekamtii kan kennan ta'uu beeksisanii jiru. United States dabalatee biyyootiin hedduun pirezidaantummaa kan yeroo hoogganaa mana marii biyyattii deeggaranii jiru. Nicolas Maduroo gochaa kanaaf honqolchaadha jechuun hariiroo United States irraa biyyi isaanii qabdu gargar kutanii jiru. Egan hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduun galgala kanaaf qabnu kanneen turanii waan waliin turtaniif galanni keenya guddaadha. Qophiileen OMN biroon itti dhufu yeroo gaarii.